السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشمار كفون هرلفتوتا في كبجمتوتك يا كم نجازرتو ججباتو إسني جتة بوليتك يا كنا كومنتي سي كنا أرجتني جرتني كومنتي سدين عبرت تجتشودات كتاتاي هذا ربي سكابه ناجت تجتشودا يروبا يجودين كنا يوادو بتر ربي نمان كبنا نسني جدا مالي في يوكا يرو أرجتني سني ديمسو أبو دندا وانته yeroo argadhanu isin gargaara isin fin deebisa obboleeyyan kiyya garaa isinitti jabaadhu haga danda'in haga rabbina laafisen jechuudha obboleetti kiyya waggaa tokkoo fi ji'a sadi fixee garuu fotoo hin kaane homaan itti agarsiisne jettee jirta erga ati meedikaala seenuu kee gabeeyte dhiiga maramaramuu kee erga beeyte raajii ka'uu kee erga beeyte fotoo rakkoon qabu foto waraqatatti dura gisee biyyaa dhuftu irra jiru isallee fayyadamuu dandeessi isii waan ta'eef rakkoon qabu kan foto habiibtiitiyya deebitee ammallee moo natti agarsiisne waan natti agarsiisne jechaa jirta isaan si jammar sin ilaallatu san booda jechuudha erga dhiiga kenditee erga raajii kaatee tin jette ati waan si barbaachisu guutte jechuudha achi booda waraqanni kee ka galu isaan harka paaspoortiin ka galu isaan harkaa miree akkuma san iqaamaan kee isaan harka galaa jechuudha siigalee obboleettii kiyya kanaaf fotoo rakkoo hin qabu fotoo bar aayidii makee waraqaa eenyummaatiin si hojjechuuf malee waan biraatii miti atillee yeroo biyyaa dhuftu fotoo gurdoo ni qabdaan waraqaa tarraa isallee fayyadamuu dandeessi rakkoo hin qabu isiin siigalee isallee fayyadamuu dandeessi deebi ammallee warra biiroo bira sana jira fotoon kee gurdin isas jararraa fudhatte fayyadamuu dandeessi waan ta'eef isiin rakkoon qabu ka fotoo si yaachisiin jedha buleettiin tiyya takkallee akkuma kana na gaafatte garuu fotoo hin kaane jettee jirti rakkoon qabu isaan fotoo argatan kee haa ta'u malee fayyadamuu danda'an jechuudha siigalee kanaaf buleettii kiyya ka fotoo si yaachisine ati kana goote taanaanis siin jedha kana deebiin kennatti agarsiisna homaa ka jettummoo sitti agarsiisuun dirqamaa miti siin jedha sitti agarsiisuun dirqamaa miti ka galu isaan harkaan siin jedha siigalee buleettii tiyya waan si barbaachisu yeroo ati dhukkubsatte mana yaalaa ittiin deemuuf qaamaan kas barbaachisu jechuudha biyya isaanii keessatti ati bakka seeraan biyya san keessa jiraachuudha kan agarsiisu siigalee yoo gadi baatu waraqaa eenyummaa fidiyoo siin jedhan agarsiisu kana jechuudha obboleettii tiyya sitti agarsiisuun dirqamaa miti siin jedha isaa si jammar sitti agarsiisu miti si jalaa dhoysaniyyuu bakka hin beeyne si jalaa dhoysaniyyuu siin jedha kanaafi akkasi siin jedha deebiin kee habiibtii tiyya ka suuraa si yaachisin isii suuraa warra biiroo irraas fudhattee fayyadamuu dandeessi fudhattee si hojjechiisuu ni dandeessi waan ta'eef ka suuraa si yaachisin siin jedha akkasi deebiin kee si deebina fakkaata obboleettii tiyya ishiin tokkollee akkuma kana naa jettee mana yaalaa nageessitee jirti garuu suuraa hin kaane jettee suuraa rakkoon qabu argachuu dandeessi suuraa keessi waraqata fiizaa kee ka duratti gisee biyyarraa dhuftu ji'a takka yookaan ji'a lama qabu sanirra fotoon kee jira waan ta'eef isa fayyadamuu dandeessi waan ta'eef inni si yaachisin jedha obboleeyyan kiyya inni biraama obboleettiin tiyya takka maannaa jettee madaamin tiyya miimoorii bittee bilbila kiyya keessa keetti maaliif laataa naan jettee jirti obboleettii tiyya osoo ati naabiti osoo ati hin jedhiniin yoo kasii bittu ta'e of shakkuu qabda siin jedhe shakkuu qabda miimooricha san shakkuu qabda siin jedhe akkasumallee fattashuu qabda waan isa keessa jiru laaluu qabda siigalee hin beekamu jechuudha isaan yeroo waasitti yaadan fakkeenyaaf yeroo waasitti yaadan yoo waa namatti daboo yoo sitti yaadan gisee ati galtutti yeroo baay'ee argaa jirtan ijoolleen keenya warra sooshaal miidiyaa fayyadamtan gisee ati galaaf kaatetti guyyaa ati galtu sanitti shaanxaa kee keessa waan wayii meeshaa isaanii wayii kaayanii warqii haa ta'u waan adda addaa haa ta'u kaayaniit osoo ati hin beekin poolisii balbala fidanii meeshaa keenya nu jalaa hatti nu fattashaa waa meeshaa akkana dhabne jedhan si'ita homaan beeyne homaa fuute ufitti hin beeyne ani qulqullummaan of beeyta gaafa fattashan achi keessa argama jechuudha miini sun meeshaan sun kanaaf yeroo baay'ee jechuudha of eeggadhaa baay'isaati ijoollee keenya amma ati miimoorii san fattashuu qabdan siin jedha obboleettii
sirriitti fattashuu qabda waan isa keessa jiru. Maal waraabdeetiniin maaltu miimoorii san keessa waraabamee maaltu miimoorii footoo maaliitu miimoorii san keessatti ka'amee achi keessa jira addisiidhamoo fattashuu qabdaati. Siigalee yookaan isin tunuu daba sitti yaaduuf waan hin taane oyii waraabdee siigalee waan hin taane oyiitu waraabdee booda immoo yoo daba sitti yaadu hedde bilbila isii naa fattashaa. Bilbilli si anaa fattashamu an shakkee jira yookaan ijoollee tiyya footoo kaastee jette ofii isiiti kakaaste akkasitti daba sitti yaaduu dandeessa jechuudha. Sirriitti of shakki miimooricha san shakkisiin jedha. Immoo ammas immoo haara yaanaa kennite yoo homaa sin qabaan haara yaanaaf yaaddee bittee naa kennite jettee immoo jechuudha. Footoolee mistira kakaatu waan adda addaa ijoollee isaanii footoo kaasuu irraa ufeega yeroo baay'ee ijoollee isaanii footoo kaasina. Ijoolleen keenya haguma barbaadde yoo jaalattan haguma barbaadde daa'imman isaanii yoo isinitti dhiyaatte heeyyama isaaniitiin ala isaan duuba footoo kaasina. Yoo isaan isinii heeyyamaniin ala isaan duuba footoo hin kaasina. Isaan wajjinis footoo hin ka'ina viidiyoos hin waraabina. Kana isinii dhaaman isiniin jira obboleeyyan kiyyaa maaliif hin jaalatan isaan daa'imman isaanii akka namni footoo kaasu hin barbaadan. Kanaaf isii yookaan waan ati waraabdu footoo ati kaatu yookaan mana isii akka ati waraabdu kaan bakka hin jiraami waan ati waraabdu waan ati footoo ati kaatu miimoorii keessatti waan walitti qabatamu booda immoo bilbila kee fattashuu dandeessi miimoorii kee fattashuu dandeessi gaafa san immoo kana maaliif akkas goote daa'ima kiyyamaa footoo kaaste daa'ima kiyyamaa viidiyoo waraabde yookaan kifilii kiyyamaa viidiyoo waraabde yookaan kifilii kiyya keessatti footoo kaate yookaan kifilii kiyya keessatti viidiyoo of waraabde siin jechuu jira. Asumaan wanni isin dhaamu jechuudha. Ijoolleen keenya kifilii isaanii keessatti kifilii isaanii haa ta'u kifilii ijoollee haa ta'u keessatti footoo hin ka'ina. Keessattis viidiyoo hin hojjetina. Sinigalee kifilii keessa yoo ta'een ala hattaa saaloonii nama bakka ol ga'iiti bakka namu itti ol ga'u bakka isinis taa'uu dandeessa yoo warri nama gaarii ta'e miti. Saaloon himattu hattaa footoo siin ka'ina viidiyoo siin waraabina kifilii keessan keessa qofa baqa kifilii keessan qofa jechuudha. Kifilii keessan isinii waan kennameef yoo ka keessa bultan ka keessatti uffata jijjiirattan ka keessatti faamilii keessa wajjin ittiin haasoftan waan ta'eef kifilii keessa footoo ka'uu dandeessan viidiyoo hojjechuu dandeessan. Waan kanaan alaa meeshaa isaanii waraabuu kifilii isaanii keessa viidiyoo hojjechuu dhoowwaadha inni kun seeraan ala isiniin jedha obboleeyyan kiyyaa sirrii miti. Kanarraa of qusadha kanarraa of qoxxoba. Amma obboleettii kiyyaa ati miimooriin bilbila kee keessa kaa'ame sun waa si shakkiteeti malee akkanaanii miti waa shakkiteeti yookaan waa shakkitee yookaan waan ati duratti gootu wayii beekuuf malee osoo ati naabitiin jedhini fedha keetiin ala bittee bilbila kee keessa siin keetu jechuudha. Ammas immoo waan miimoorii sun qabu atis laaluu qabda. Haara yamoo ka itti fayyadamu immoo maal of keessaa qaba maaltu keessa jira laaluu qabda siin jira obboleettii kiyyaa. Kana wanni siin dhaamu kana fakkaata yeroo baay'ee jechuudha. Haga mana namaa keessa jirtan nama amanuun baay'ee ulfaata gisee ammaa kana. Saba ofiituu saba keetuu obboleettii keetuu amanuun baay'ee ulfaata yeroo ammaa kana jechuudha. Kanaaf nama jechuun baay'ee ulfaata dhugaa rabbii. Kanaaf of eeggadhaa obboleeyyan kiyya keessattuu baay'istanii isaan amanuun hin barbaachisu. Kanan isin jedha obboleeyyan kiyya deebiin keessan isin deebinaaf gaafii baay'ina gaafateen koomentii jalatti viidiyoo isin hojjechuun natti hin tolle jechuudha. Hojiidhaan beeytanii biiziidhaa mana namaati. Akkas isin jedha obboleeyyan kiyya kana fakkaata asumaanu jechuudha. Obboleettii tiyyaa tarabbiin qabdi viidiyoo kuusigee dhageeffadhu siin jedha. Akkasii obboleeyyan kiyya hanga viidiyoo biraatii walitti deebinutti assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh isin jedha.